بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى كن برنوتك كتاب تجويد المصور وأي ما تدري مدي الراء أقوى السببين بكجر سنرى جرة سنرى قراءة الرجل. ماشي، ما تدري ندى اجتماع المتصل وعارض عارض للسكون، مد الواجب المتصل في عارض للسكون والاتكبموج. إذا اجتمع المتصل والعارض للسكون، مد المتصل في مد العارض للسكون غافك إيه والاتكبمي على حرف مد واحد قبي مدي تكرت أعمل نهجتي فما ندلغم ندلغسي فما السبب الأقوى إسا سببان إساء الرجبات إتو دلغسي فما وأهمل الأضعف إسا إرلافان إني إرلافان مون الإيفما. فإن تساويا في القوة جبين كيزتي والكتاتن أعملا معا وجنمان حجتي فمني. أما غاز كيستي نحو السماء غاف جن السوء المسيء غاف جن الأمن jecha la sadeen kana keessattuu maddii kamtu argamaadha? Maddii lama. Harfii maddii boodaan hamzaan jecha tokko keessatti dhufe. Maddul waajib al-muttasili. Sukuun irratti gama dhaabuutiin maddul caarida li sukuun. Amma maddiin lama wal qabata raasitti. Maddiin lama eega wal qabate kanaafuu isa kam hojjechiisna ree? Isa kamitti fayyadamna? Isa kamitti fayyadamna? Adeebisaa. Maakii banadhaan adeebisaa. Isa kamitti Jaaziitti fayyadamna? fayyadamna. Eh? Waajiba jechuudha. Waajiba jechuudha. Waajibitti fayyadamna. Sababaan isaa Waajibtu sadarkaa lammaffaa argama irra jabaadha. eh? Waajibtu irra humna qaba. Humni isaadhaa sababaan isaadhaa irra jabaa waan ta'eef waajibitti dalasiifna. Maaliif jennaani waajibi akka inni dheereffamu irratti qurraa'onni hundinuu walii galanii jiran waajib jechuudha. Garuu aarda sukuun akka inni dheereffamu irratti guututti waliin galle sababa kana jechuudha. Waajibi afuris shanis ni dheereffama. Eshi. Xariiqa biraatiin xariiqa xayyibaatiin immoo waajib harakaa jaha gaafa dheereffamu. Harakaa afurii fi jaha. Eshi. Rashaa xabiitiin immoo hafsii afurii fi shan. Akkas. Aarda sukuun harakaa lamas qaba. Kanaafuu irra laafaadha jechuudha. واللوحات التالية قبتيلين اتئانت توضح ذلك وللرجبين يسا الدسي بافتي البتقى قبتين مولس بريكيتي المتصل منفردا جي. متصل قافة خبار أنقران فكينيا أربع حركة أفرين قران فكينيا مد المنتصل يرو قرانو حركة أفرين قرار. آية العارض منفردا عارضين مو مد العارضين يرو خبا ساتي مدي لما حركسن مدي لما حركسني قرانا قرار عند الاجتماع جتشون كم جتشو كافا قراتي قرانو قراتي قراو جر قراتي قرارو كان كيستي خبا خبا ساتي قراتي فكينيا فكينيا من سني كاس أرأيت قرار Araayitaa keessatti maddul muttasilis kophaadhumatti dhufa. Immoo caarada sukuunis fakkeenyaaf idaa jaa'a dhufa. إذا جاء نصر الله gaafa jennu maal kophaatti dhufeera. Amma maddiin biraa wajjin hin jiru yeroo sanatti. Harakaa afuriin qaraarraa jenna. Ayyee. عرض للسكون يدخلون fakkeenya isinii kaase. Kophaa kophaatti yeroo kophaa kophaa jiranuu maddul muttasiliini harakaa afuriin oofaatta عرض للسكون harakaa lamaan oofaatta. عند الاجتماع gaafa ka'anii immoo qaraatiiti qaraatu san keessatti walitti qabaman jecha tokko keessatti. Jecha tokko keessatti ka'anii walitti qabaman yoo harakaa meeqaan ooftare? Harakaa afur jechuudha. التعليل jedhe sababaan harakaa afur gootuuf عرض للسكون harakaa lama maaliif harakaa akka muttasilitti harakaa afur godhatta jennaani أهمل السكون sukuunni ni dhiifame. Sukuunni dhiifameera bakka. Sukuunni dhiifameera. عرض للسكون dhiifameera waan ta'eef harakaa afur isa muttasilitti fayyadamna. Aayaa. Amma immoo sarara lammaffaarra dhaxxani. Afur afur. Maddul muttasiliin yeroo kophaatti qaraatu yeroo inni kophaadhaa dhufe harakaa afuriin qaraara. عارض للسكونiinis harakuma afuriin qaraara. Qaraatii keessatti. Hadha qaraatii wayii qaraatuma maddul muttasil kophaatti yeroo qaraatu harakaa afur afuriin oofatta. عارض للسكون harakaa afur afuriin oofatta. Ka'anii osoo akkasiin ooftu jecha tokko keessatti immoo kan muttasilii fi عارض للسكون walitti qabamu argina. عند الاجتماع sanarratti عند الاجتماعin jara kana sadeenuu fayyada. Bakka walitti qabamanitti hoo harakuma afuri. Harakaa afuri jechuudha. Wal qixxaataniiru har'a. Maaliif sababaan isaadhaa maddu wanni harakaa afurii maddu lahu sababaan maddii sababa lama qabu waan ta'eefi harakuma afur jechuudha. Wal qixxaatanii hadha waan ta'eef jechuudha. Wal qixxaatan waan ta'eef. Haya. Maddul muttasil yeroo kophaa qaraatu amma sarara sadhumaa. Maddul muttasil waajibal muttasil jechuudha. Muttasiliini harakaa afuriin qara'atta. عارضا للسكون immoo على عرض للسكون منفرد عرض للسكون kophaatti immoo jaha qara'atta. Jaha qara'atta. Jaha qara'atta. Bakka walitti qabamanitti yoo bakka ka'anii walitti qabamanitti hoo harakaa jaha. Harakaa jaha. Maaliif sababaan jennaani uctudda bissukuun sukuunatu lakkaahatame. Sukuunatu lakkaahatame jechuudha. Maaliif jennaani isa irra jaba. Maaliif sababaa maddul caarada muttasiliin harakaa afuriin oofatta. Ammoo amma caarada lisukuuniin harakaa jaha oofatta. Yeroo walitti qabamanii hoo isuma harakaa jahaa sana fudhatamaa jechuudha. Akkas maaliif jennaani silaa muttasiliin irra jabaadhaa miti. Irra jabaa waan ta'eef caarada sukuun irra laafaadha silaa caarada sukuuniin dhiisuu qabnaa miti. Garuu hadha maaltu dhuferee bakka kanatti sababa muttasil harakaa afur irra gadii isaatiin qara'amaa jiruu fi caarada sukuuniin sababa inni harakaa isa irra jabaa harakaa jahaan oofamaa jiruuf jecha hadha caarada sukuun bakka kanatti immoo irraa fudhate jechuudha. Haaya albuuti. اجتماع المتصل والعرض للسكون اسمه ماتي ولا مبوتي sanuma gabatee dhumatu as dhufe gabatee dhumatu as dhufe maaliif hin dabarsin kaa hin dabarsin bira dabarsitee baafteetta gaddeebisi gabatee tokko tafe haaya dhaabe asumatti gabatee mul'isi guututti المتصل منفردا jedhe hammasi مد المتصل amma مد العارض للسكون yeroo tokko akka inni Irra caale arginee kaane. Haaya amma sarara kana maddul muttasiliin harakaa shanii yoo kan qaraanu taane caaridalli sukuun harakaa lamaan kan qaraanu taane bakka walitti qabamanitti immoo cinda al-ijtimaac bakka walitti qabamanitti immoo harakaa shan harakaa shan. التعليل sababaan harakaa shan wanni gooneef caaridalli sukuun harakaa lama dhiifnee muttasil isa harakaa shanii sana wanni lakkaa'anneef maali? Uhmila sukuun sukuunni ni dhiifame sukuunatu irraa gatamte jechuudha. Sararattaano المتصل منفردا متصل gaafa kophaatti harakaa shaniin qaraane العارض عارض منفردا عارض immoo kophaa isaatti immoo arba'i harakaat harakaa afuriin gaafa oofne عند الاجتماع bakka walitti qabaminsaatti immoo خمس حركات harakaa shan eenyu fayyadamnere maddul muttasiltu har'a injifate. Sababaan maaliif uhmila sukuunu sukuunni ni dhiifame. Tokko ammas amma immoo maddul muttasil harakaa shaniin qara'aarra. Almaddul caarid maddul caarid immoo harakaa jahan qara'aarra. عند الاجتماع bakka walitti qabamanitti immoo harakaa jaha. Harakaa jaha. Maaliif je sababaanoo uctudda bisukuun sukuunatu lakkaa'atame. Sukuunatu lakkaa'atame. Maaliif? Kitaaba akkam walitti nu dura garagalchite. Sukuunatu lakkaa'atame. Yeroo lama maddul caaridalli sukuu yeroo inni injifate yeroo lama argine jechuudha. Maaliif maddul muttasilii kophaa isaatti shaniin caarid immoo jahaan oofatta waan ta'eef isuma jahaa sana jechuudha. Haaya lama yeroo lama maddul caaridalli sukuun injifatee jira jechuudha. Hayyee ol buti gabatee itti aanu ammas. Haaya amma gaa المد المتصل مد المتصل أما asitti immoo kophaatti ست حركات harakaa jaha dheeressina. العارض منفردا عارضين immoo kophaatti harakaa lama dheeressina. عند الاجتماع bakka walitti qabamanitti hoo ست حركات harakaa jaha kanuma munfasil muttasil sana. التعليل سببان أهمل السكون سكونته irraa dhiifame. هايا المتصل ست حركات asitti ammas متصل harakaa jaha. عارض immoo أربع حركات harakaa afur. عند الاجتماع bakka walitti qabamanitti hoo ست حركات harakaa jaha. أهمل السكون سكونatu irraa dhiifame. هايا sarara irraa dhumaa maddul muttasil immoo kopha kophaatti ست حركات harakaa jaha. عارض للسكون ammas ست حركaatiin oofaarra. ست حركaatiin oofaarra. Eega ست حركaatiin oofaarra caaridiinis kophaatti. عند الاجتماع bakka walitti qabamanitti immoo ست حركات harakaa jahanii. Harakaa jaha jahanii tokko irra caalchisnee tokko hin dhiifne jechuudha. Harakaa jaha. Maddun sababaan harakaa jaha wanni godhamee maali? Maddun lahu sababaan. Maddii sababaan lama isaa jiru waan ta'eefi jechuudha. Akkasi. Mee ol buti. Ana biraayyuu moo isii biraayyuu shabakaan? Kosirruma. Shabakaa warra Suudii kun rakkoo qaba. Haayye. خلاص asuma dhaabnure asuma bullaga insha Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. In deebite mata duree biraati kun. Isuma ammaa sana sirriitti hubadha. وسلام على الله رب العالمين. Bakka jabaatetti isinitti dhiyeessuun barbaachisa.